Hiriyaa dhugaa yeroo tokko hiriyoota lamatu waliin gammoojjii keessa deemu turan. Osoo deemaa jiranii yaadan walitti bu'uun wal lolan. Inni tokko isa kaaniin kaballaan fuula keessaa cambalaase. Inni kabalame sun osoo waa tokko hin dubbatin gadi jedhee cirracha yookaan ashawaa irratti hiriyaan koo dhugaan har'a fuula keessa na kabala jedhee barreesse. Sana booda deemsatti fufan. Hamma lafa bishaan jiru ga'utti deeman. Erga bishaan bira gahanii bishaan daakuu barbaadanii bishaanichatti seenan. Erga seenanii daqiiqaa muraasa booda inni kabalame sun bishaan keessa gad lixuu jalqabe. Hamma gadi fagaatutti keessa gadi badee hafuura baafachuu dadhabe. Sana booda hiriyaan isaa argee dafee qabee bishaan sana keessaa baasee dhagaa irra teessisee akka inni hafuura baafatu godhe. Inni kabalame sun erga of beekee booda dhagaa sana irratti hiriyaan koo dhugaan har'a du'a na oolche jedhee barreesse. Inni hiriyaa isaa kabalee fi du'a oolche kun gochaa hiriyaa isaa kana raajeffachuun gaaffii akkas jedhu gaafate. Yeroon si kabale cirracha ashawaa yookaan biyyoo irratti barreessite. Yeroon amma du'a si oolchu dhagaa irratti barreessite. Maaliif jedhee gaafate. Hiriyaan sunis akkas jedhee deebiseef. Yeroo namni nu miidhu biyyoo yookaan ashawaa irratti barreessuu qabna. Yeroo bubbeen dhiifamaa dhufu isa akka balleessuuf yeroo namni waan gaarii nuuf godhu garuu dhagaa irratti barreessuu qabna. Bubbeen kamillee dhufee isa fuudhee akka hin deebneef jedheen jedhama.